maal abaarsa qabna nu kan naftanyaaf wayyaanee jidduu filachuu qabnu waa'ee akka waan TPLF humnas tahee dhageettii tumsa nu ta'uu dandeessutitti isii wajjin ragaduunis dhugatti realistikii miti. Humni kun deebi'ee dhiibbaan mootummaa kanarratti sirna kanarratti godhu akkasuma miti. Sirna federaalizimii kan akkamitti dimokiraatessinaan mariin kan ta'u qabu Finfinneetti, Adaamatti, Jimmatti malee Maqaleetti miti. Wayyaanuma sanuu wayyinaa kan jedhutti namni deemaa jira jechuudha. Ekeraan qabsaa'otaa maal jedha kan jedhu baay'ee natti dhagahame. Jawaar Mohammed waa'ee TPLF, waa'ee Lammaa Magarsaa, waa'ee nafxanyaa bal'inaan kan dubbate viidiyoo kana keessaa ni argattu. Bal'inaan mee haasaa dhaggeeffadhaa. Yaada keessanis nuuf qooda. Yaanni bu'uuraa bilchaginnaatii fi izeemaa tokkuma. Foundationally waan garaagarummaa qabu miti. Bu'uurri isaas paartileen gurmaa'uu kan qaban namoota dhuunfaa irraa malee akka sabaatti miti. Siyaasaan sabaa biyya diiga sadarkaa jedhurraa kan socho'an waan ta'aniif garaagarummaa namoota yoo taateen alatti garaagarummaan ilaalcha isaanii guddaa natti mul'atu. Yoo ka walii galuu danda'an taate ideological difference hin jiru. Garaagarummaa ideologii warra bilchaginnaatii fi warra izeemaa jidduu hin jiru. Yoo ka walitti dhufuu danda'an taate garaagarummaan ilaalchaa isaan iggitu waan jiru natti hin fakkaatu. Yoo dhufanis akkasumara mooraa qabsoo Oromootiif faayidaa malee bu'aa guddaan miidhaa guddaan qabu. Dirreen siyaasaa biyya kanaa amma calalaati kan deemaa jiru. Calalaati kan deemaa jiru kunis gara tokkoon biyya kana keessatti cunqursaa sabaatu kan ture. Cunqursaa sabaatiitu rakkoo siyaasaa biyya kanaa fide. Furmaanni jiru ummanni cunqurfame eenyummaa isaatiin gurmaahee naannoo isaatirratti ofiin bulchuu akka biyyaatti immoo akka gumaata isaatii fi akka baay'ina isaatiin gahee diinagdee fi aangoo isaan malu argachuu qaba kan jedhu garee tokko. Garee biraatiin biyya kanatti rakkoo kan uume sabaan gurmaa'uudha. Sabaan gurmaa'uun biyya kana hin qoqqoode, hin laaffise, rakkoo madda jeequmsaa ta'e. Kanaaf furmaanni jiru sabaan gurmaa'uun kun hafee namoonni akka dhuunfaaf akka fedhii isaaniitti walitti dhufanii citizenship based kan jedhaniin akka lammummaatiin akka nama dhuunfaatitti walitti dhufanii gurmaa'uudhaan akka Itoophiyaatti socho'uu malee akka Oromootti akka Somaaliyaatti akka Affaaritti socho'uun bu'aa hin qabu warra jedhu jira jechuudha. Kuni waggaa 50 waan turedha haaraa miti. EPRP achirraa Qinijjit achirraa Gimboo Sabaat achirraa Izeemaa amma immoo Bilchaginnaadha. Keenya immoo Me'isoon Icaat san booda Adda Bilisummaa Oromooti Kaafaa'oodha amma sadarkaa jirru kanarra geenyee jirra jechuudha. Mooraa lamaa jechuudha. Yaanni lamaan kun tarii yoo balleessuu baanne filannoo kanarratti gabaarra oola. 2005 gabaarra oolee ture. Warri Qinijjit gara tokko qabatanii warri Ihaadeeg gara tokko qabatanii. Rakkoon ture humnoonni Oromoo humnoonni dhugaadhaan saba bakka bu'an filannoo san keessa dhiibamanii waan turaniif garee federaalizimii sobaatiin deemuu barbaadu warra TPLF fi garee humnoota Amaaraatu wal dura dhaabbate. Sun rakkoo uumeen beekna. Barana garuu humnoonni sabummaadhaan mirga sabaan jaaramuudhaan amanan gara tokko dhaabatanii warri dhuunfaadhaan jaaramuu barbaadan gara tokko dhaabatanii filannootti seenaa jechuudha. Kanaaf warri Bilchaginnaatii fi warri Izeemaa yoo walitti kan makaman taate yaada isaanii Oromoo fi saba hundaatiif dhiyeessu. Sabaan jaaramuun bu'aa hin qabu. Sirni federaalizimii sabarraa jaarame kun bu'aa hin qabu. Sirna bulchiinsa ji'ogiraafiiti kan jaaruu qabnu. Miidiyaan haa ta'u, naannoon haa ta'u, bulchiinsi haa ta'u, maqaa sabaatii fi bifa sabaatiin jaaramurra bifa adda addaatiin jaaramuu qaba kan jedhu haa dhiyeessan isaan. Nummoo bu'aa kanaa dhiyeessinaa jechuudha. Hanga jeequmsatti hin seenamnetti itti deemnaa jechuudha. Namni keenya sirriitti hubachuu danda'uu qaba. Fafakkeessuu dhiisuus qabu warri yaada saniis deemanis ifaan ifatti bakka lama dhaabbachuun gaarii miti. Sabaan gurmoofne sabaan sojoonee tumsas akka sabaatti ijaarrannaan garee tokko lakki akka nama dhuunfaatitti paartii ijaarrannee deemna. Wanni sabarratti hundaa'ee deemu kun ifafa biyyaaf bu'aan qabu kan jedhan ifatti garasitti ba'anii deemuu danda'uu qaban. Gama lama yoo deeman hin rakkatu. Bakka lamatti ba'uudhaaf isaan gargaara. Sabnis osoo burjaajjiin keessa hin naqamin ifaan ifatti kan isaa ta'u akka filatu hiree uumaa fi ani waan nama jechuun warri qabsoon Oromoo gara fuulduratti baase
yaada saniin deemuun namoota amilee tuquu danda'a waan tokko ta'uu danda'a. Haa ta'u garuu ifatti addaan bahanii deemuun kun immoo uummanni filannoo ifaa akka argatuuf hin gargaara jedhee yaada. Dhimma TPLF nuumatu sabiitti fannise gama lachuunu. Warri gara mootummaa jiru wanta injifannoon humna injifannoon irra aanne deebisanii ittiin loluudhaan lubbuu itti horaa jiru. Warri gama mormitootaanis jiru humna har'atti bu'aa tokko nuuf buusuu hin dandeenye wajjin harka dhaaniit relevant godhaa jiru. TPLF relevant kan godhe mooraa qabsoo Oromooti. Nan babal'isa. TPLF siyaasaanis humnaanis mo'ameeti kan aangoo gallakkise. Hoggaa gallakkise waan murteessinetu jira. Gaafuma Ihaadeg diigurra Ihaadeg keessa warri jijjiirama qabu keessattuu bidoo keessa ol bahee aangoo qabatu gaafa jennu wanta painful ta'ee murtaa'etu jira. Kunis maali? Haqaa fi nagaa keessaa tokko filachuu qabna turre. Yakka isaan kaleessaaf dheengadda waggoota 27 irratti hojjetan kanaaf gumaa gaafannamoo ce'umsa nagaa dursina kan jedhu. Ce'umsa kamiyyuu keessa transitional democracy keessatti waan uumamudha. Kanarraa TPLF gargoo gandifatte haa deemtu saamicha siitii fi ajjechaa isii yeroodhaaf irra dabarmama kan jedhudha. Kanatti stick gochuun hin danda'amne Ihaadeg keessatti. Isaan qofa osoo hin tahin gara mootummaatiin warra paartii biyya bulchuutiin waanuma hunda isaanumatti quba qabuudhaan itti gaafatamummaa jalaa bahuudhaaf warra isaan qeequs afaan cufsiisuudhaaf jecha waanuma hunda Getaachoo Asaffaa TPLF jedhanii ol kaasan. Gara mormitootaatiin gara aktivistootaanis wanni ka'u tokko immoo akka waan TPLF humnas tahee dhageettii tumsa nuu ta'uu dandeessutitti isii wajjin ragaduunis dhugatti realistikii miti. Humni kun deebi'ee dhiibbaan mootummaa kanarratti sirna kanarratti godhu agas mara miti. Fakkeenyaaf waa'ee federaalizimii irratti TPLF dhugaadha dur humna federaalaa turte gaafa qabsoorra turte qabsoo sabaat gaggeessaa turte erga aangoo qabattee booddee san gantee olaantummaa garee tokko tuuluudhaaf deemte amma aangoo irraa buuteerti dantaa akka jaarmaatti qabduuf kan saba sii eegsisuudhaaf gara federaalizimiitti siqaa jirti. Haa ta'u shaampiyoonaa federaalizimii garuu ta'uu hin dandeessu. Tokkoffaa negative credit qabdi kaleessa. Lammaffaa jiddu gala miti. Kanaaf humnoonni Oromoo federaalizimiitti amanan humna bad credit qabu kaleessaa san jala fiiguunis of xiqqeessanii ilaaluudha. Dhimma federaalizimii shaampiyoonaan kaleessas har'as biyya kanatti Oromoodha. Waa'ee walqixxummaa sabootaa waa'ee dimokiraasii sabboonummaa dimokiraatawaa dhugaadha. Dhugaa kan dhugaa kan irratti barreesse kan irratti fannifame kan irratti qabsaa'e kan irratti ciche waggaa 50 darban kanaaf Oromoodha. Alee fidaati baaroo tumsaati leencoolataati kan kana godhe kan ittiin deeme jechuudha. Har'as federaalizimiin jijjiiramni keessattuu yeroo Oromoon injifannoodhaan ol bahee jennee jirru kanatti sirna federaalizimii kan akkamitti dimokiraatessinaan mariin kan ta'u qabu Finfinneetti, Adaamatti, Jimmatti malee Maqaleetti miti. Nuyi affeeramuu qabnu affeeruu qabna malee. Maaltu nu dhoorga waa'ee konferensii sirna federaalizimii TPLF affeeruu qabdu affeeramtee dhufuu qabdi malee. Oromoodha kan affeeruu qabu. Tokko federaalizimii dhugaatti kan amanu nu waan taaneef. Lammaffaa federaalizimiin dhugaa akka jaaramuuf humnas dhugas kan qabnu jiddugala warri taane central warri taane nuyi. Kanaaf wanni deemnuuf ifatti hubatamuu danda'u qaba. Kana godhuu osoo dandeenyu amma baay'ee waan anamilee na tuqu tokko jira. Ummata dammaqaa akka Oromoo kan hoggaa qabnu. Ummata miliyoonaan tarreessiif galu kan osoo qabdu. Dhugaa osoo qabdu. Beekumsa guddaa osoo qabdu. Kun nafxanyatti achi harkifata. Gara warra paartii biyya bulchuutiin ilaalcha naftanyaa fudhatan. Gara keenyaan immoo gariin ilaalcha wayyaanee kaleessaa fudhachuu danda'a. Ilaalchi Oromoon jiru ejjannoon Oromoodhaa hin jiru. Nuti federaalizimii irratti federaalizimiin akkamitti deemuu danda'u qaba kan jedhu artikuleet goone qe'ee keenya irratti affeerree mariisisuu maaliif hin dandeenye. Itoophiyaa tokko taate jaaruu jedhu warri paartii biyya bulchuu
akka Oromootitti ijaaruu maaltu nama dhoorga? Gadaa Oromooti irratti, safuu Oromooti irratti, dhugaa Oromooti irratti saboota cunqurfamaa biyya kanaa walitti finnee ijaaruu maaltu nu dhoorga? Alternative vision for Ethiopia, alternative vision for federal Ethiopia Oromoon maddisiiseera. San gabbisuu dadhabuutu maxxantummaatti nama geessa. Haraaraadha maxxantummaan maaliif kan maxxannu namatti nu? Why? Kanaaf dhimma TPLF irratti TPLF maaliif qopheessiti ishiin? Maaliif asitti hin qopheessine? Why? Namoonni isaan affeeraa jiranoo warra kaleessa isaan wajjin korojoo hataa ture. Ammallee akka hin jijjiiraminii fi ammallee akka kaleessatitti sobuu akka ishiin barbaaddu kan ragaa ba'uudha tokko. Warri mootummaa immoo kana fuudhanii xiichu. TPLF deebisee ajandaa akka hin kenneef relevansii kan kenneef mootummaa kana. Maaliif? Jijjiirama dhufe kana. Jijjiirama qabsoo sabaaf sablammootaatiin dhufe kana. Jijjiirama sirna federaalawaa dimokiraatawaa jaaruudhaaf qeerroon fide kana cinatti gatanii sirna naftanyaa leelisuudhaan abbootiin naftanyaa kaleessa nama keenya ciraa turan lalisuudhaan waan biraa deemaniif vaakiyuumii argattee TPLF kan dhufaa jirtu. Har'a hoogganoota Oromoo, qondaaltota Oromoo, hayyoota Oromoo TPLF wajjin jiran jennee itti iinee hambisuu dandeenya. Saba biraa hoo dandeenya, saba Walaayittaa, warra Sidaamaa, warra saba biraa kan achi dhaqee hirmaataa jiru maaliif akkamitti dhoorguu dandeenya? Ni asitti alternative taanee yoo mul'anneedha. Federaalizimii irratti marii dhugaa kan godhuu qabu ture sila obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiran jechuudha. Obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiran gara sirna fiwudaalaatti adada isaan jallataa deemaniin sirna federaalizimii sirna sabaaf sablammoota walqixxummaa sabaaf sablammootaa eeggatu leelisuurra miidiyaa kan hoggaan jedhu ragaadhani miidiyaa ETV yoo laalte Faanaa yoo laalte Waaltaa yoo laalte duula federaalizimii irratti duula sabaaf sablamummaa irratti hogganni keenya muummicha ministeeraa dabalatee jecha naftanyoonni kalee namaan jechaa turan zaranyaa jedhu fayyadamaa waan jiraniif saboonni cunqurfamoon kaleessaa sirni kaleessaa nutti deebi'aa jira. Inumaatu tarii wayyaanuma sanuu wayyinaa kan jedhutti namni deemaa jira jechuudha. Kanaafi ufii dadhabanii rabbiin sababanii ufii dadhabanii orman sababanii warri bilgazannaa waan jedhu tokko qaban. Kaleessa sirni federaalizimiin turre har'a ijaaruudhaaf deemna. Not true. Federaalizimiin waan lama of keessaa qaba. Kan saboonni kun beekan. Saboonni kun itti fayyadamanii waan itti guuttatan barbaadan malee waan kaleessa qaban hin dhaban. Federaalizimiin waa lama qaba. Tokkoffaa caaseeffama structural devolution kan jennu. Biyyi tokko naannolee takkaa'u kutaalee bulchiinsaa saba saniif aangoo bulchuu kennan qabaatan structural devolution. Lammaffaa qoodamiinsa aangootii fi kan qabeenyaatti sadarkaa lachuttu tokko naannoo maqaa isaaniitiin tolfame san keessatti aangoo guutuu qabaatanii ofiin of bulchuu mootummaa ofii filataniin kan ormi isaanii erguun osoo hin ta'in qabeenya achitti irratti abbaa ta'uu. Lammaffaa sadarkaa federaalaa keessatti aangoo fi diinagdee qoodamiinsa aangoo fi diinagdee lakkoofsa gumaata isaaniitiin isaanii malu fiduudha. Federalizimiin wayyaanee jala ture tokko guutee tokko hir'ise. Structural devolution takkaa'u caasaa kenneefii jira. Walaayittaan naannoo irraa gaafatu malee zoonii qaba. Oromoon Oromiyaa qaba. Kan ummatoonni cunqurfamoon biyya kanaa gaafatan caasaa naa kennite caasaa aangoo maleet naa kennite aangoo fi diinagdeen bifa walqixxummaan qoodamu irratti dimokiraasiitti seenuu qabnaadha. Ummanni biyya kanaa kan gaafatu sirni federaalawaa jiru suni kan walakkaansa walakka burcuqqoo walakkaa guutuutii jechuudha kan ture itti naa guutamuu qabaadha. Malee hin jiru sirni federaalizimii kaleessa hin turre kan jedhu soba. Haasaan akkasii sun dhugaa yoodhaan nama warra Walaayittaa nan dubbisa warra Sidaamaa nan dubbisa Somaalee nan dubbisa Affaar nan dubbisa. Shakkii guddaa qaban sirni federaalizimii kun diigamuu danda'a kan jedhu shakkiin isaanii immoo sababa malee miti. Kan saboota biraa dhiibee harka wayyaaneetti galchaa jiru hooggansa ODP hooggansa Biltsiginnaati. Isaanis callisanii nama TPLF wajjin hariiroo qabu hunda criminalize gochuudhaaf haalli deeman ofii balleessanii ofii nama ofirraa dhiibanii achitti galchanii asii quba itti qabuun of tokkeessuudha. Kan Oromoo itti hiitee maal gootee manatti hambisuu dandeessa. Kan saba biraa garuu mirga qaba sabni biraa dantaadha saboota biraatiin kan walitti nu fidu daangaa qofaa miti dantaadha. Dantaa sabni Sidaamaa sabni Walaayittaa Oromoon dantaasaa yoo keessiseef jigii walitti baafata guusota
hoggansi Oromoo dantaa isaa yoo kan hin guunneef ta'e immoo kan dantaa isaa guutu barbaadatee hariiroo ittiin uummataa jechuudha. Kibba keessatti maali kan goone ummatoonni kibba Oromootu aangootti dhufe ummatan wajjin gabroomaa turetu aangootti dhufe har'a nuu darbuuf deemti sirni feodaalaa kaleessaan deebi'u sirni federaalizimii hanquu qabu sun itti guutamee nuu sirraa jedheet gaafii naannoo kaase deebiin keenya garuu waraanatti ergine ummata Sidaamaa cafaquudhaaf yaaluudha. Har'as ummata Sidaamaa irratti ummata Walaayitaa irratti waan godhaa jirru jira. Kanaaf hoggansa Oromoo biyya hogganaa jirurraa sabaaf sabloonni biyya kanaa gaafiif shakkii guddaa keessa seenanii jiran. Kanaaf nurraa shakkii waan uummataniif alternative fira biraa barbaadataa jiru jechuudha. Kana jechuun garuu hoggansi Oromoo mootummaa keessa jiru karaarraa maqe jechuun hoggansi Oromoo biraa gara biraa laaluu qabaa jechuu miti. Nuti saba guddaadha rabbiidhaati. Beekumsa qabna, humna qabna, saba dammaqaa qabna. Alternative humni mormitu hayyoonni Oromoo Finfinnee keessatti, Adaamaa keessatti, Jimma keessatti uumanii sabboota kanaan yoo hoggansi mootummaa keessa jallate Oromoo wajjin hin jallanneedhe agarsiisuu danda'uudha qaba. Wajjin hin jallanneedhe agarsiisuudha qaba malee dhaqee warra dantaa keenya eegsisuu hin dandeenye wajjin fiduudha. Kan biraa wanni reject godhamuu qabu guutumatti PLF wajjin hojjennu yookiin immoo warra Tigraay wajjin hojjennu kunis sirrii miti. Kunis sirrii miti. Kaleessa wal lolleerra. Akka dhiiratti wal lolleerra. Wal qabneerra. Mo'anneerra. We moved on. Saba Tigraay wajjin hogganoota Tigraay wajjin akka maxxantuu isaaniitti akka ergamtuu isaaniitti osoo hin ta'in isaanis of danda'anii nullee of dandeenye dantaa waloota irratti waliin hojjenna. TPLF hin dubbisinaa waliin hin haasa'inaa maal kan jedhu kunilleen propagaandaa sobaati. Akkasii miti kan ta'uu qabu. Walaayitaa wajjin isin hojjenna hogganoota isaanii wajjin. Tigraay wajjin isin hojjenna. Amaara wajjinis Somaalee wajjinis akka dantaa keenya jiddu galeessa godhanne akka jiddu galeessummaaf guddina keenyan xiqqaannee osoo hin ta'in guddannee argamne affeeramnee deemu osoo hin ta'in affeerree finnee waliin hojjechuu itti fufna. Kana kan ta'u qabu malee haalli amma gamaa gamana itti harkifamu. Maal abaarsa qabna nu kan naftanyaaf wayyaanee jidduu filachuu qabnu waa'ee nuyi alternative sadaffaa taanee bahuu hin dandeenyu. Nuyi yeroon dhiiga keenyan jijjiirama keenyan kan finne kun yeroo itti moodeelii Oromoodhaa itti agarsiisuu qabnuudha malee yeroo lama keessaa kam wayyaa jennee itti atakaaroo seennee saba keenyas atakaaroo keessa galchinu miti. Garri lachuu anaaf doongoodhaatti fakkaata. Galata galchuun barbaachisaadha Lammaa Magarsaatiif. Waggoota 20-30 darbe kana keessatti biyya kanaaf ummata kanaaf Oromoo qofaa miti biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kanaaf waan Lammaan godhe namni godhe waan jiru natti fakkaatu. Yeroo qeerroonii fi sirni sun wal dura dhaabbate biyyi kun gaagama guddaarra bu'uudhaaf qeerroonis fuudhuudhaan deebi'u sirni sunis karaa itti ba'u dhabetti qeerroo faantummaa agarsiise EPRDFis safe exit kan uume biyyattii kana wal waraansa hamaarraa kan hambise ejjennoo Lammaa Magarsaa fudhateedha. Kanaaf galata guddaa nama maluuni. Oromoonis galateeffataa jira ni galateeffatas. Oromoorraa galata qaba. Ihaadeg daaraa ta'urraa kan hambise Lammaa Magarsaati. Gara Amaaraatirraa gadduudha. Oppidiyoo ummanni keenya diinooffataa xireeffataa ture san hireen lammataa akka kennamuuf kan godhe namoonni baay'een duuba haa jiraatan malee Lammaadha. Kanaaf ammas sanuma mirkaneessanitti fakkaatan. Akka namoonni gariin jedhan hin morminee har'a dubbate kun soba nan beeka. Nama akka kiyyaa kan waan itti mul'ate dubbatuu fi dura dhaabatuun maqaa balleessuudhaaf yoo yaalan rakkoon qabu. Lammaa maqaa balleessuudhaaf yaaluun garuu nama biratti rabbi birattis dhugatti nama wal gaafachiisa. Waan amma deemaa jiru kun hunda keenya dura namni morme Lammaadha nan beeka. Waan Lammaan waggaa tokko walakkaa obse ilmi namaan obsu dhugaan siin jedha. Ilaalcha qofa osoo hin tahin dhiibbaan irratti godhamaa ture. Oo dubbatan waan namatti toluu miti.
san hunda obsee dubbatee jeequmsa hedduu kaasuu danda'a ture. Paartittii bakka lamatti adda baasuu danda'a ture. San hunda dhiisee garuu erga isaan fixatanii booda ejjennoo isaa ibsuun Abiyyiifis ODP'fis Bildiginnaafis gumaata guddaadha kan buuse. Nama bilchina guddaa qabu, nama obsa guddaa qabu, sabboonummaa qabu osoo hin ta'in jaalala namummaa guddaa qabu. Dabballoota ODP'tiif gorsi an qabu be careful. Namni nama isaan godhe dhugaan siin jedha. Namni Oromoo keessatti har'a akka isaan mataa ol qabatanii isaan deeman godhe more than anyone Lammaa Magarsaati. Garaagarummaa fedhas yoo qabaatan kabajaasan ibsuu danda'u qaban. Kabajaasan yoo ibsan garuu dhugaa galchuudhaan malee akka waan inni hin morminitti sadarkaa isa qofaa miti. Hogganoota baay'eedha. Sobdi beektaa soba wayyaaneen waan isaan barsiifteef san dhiisuu didaniiti malee koree hojii raawwachiiftus ta'e seentiraal komitee keessaa waan kanatti amanee kan deeggare nama tokko lamaa hin gahu mormaa turan. Ejjennoodhaan garuu noo kan jedhe naamusaan Lammaadha fi namoota muraasa. Ejjennoo isaa san isaa kabajanii innis kabajee fi deemaa eege jedheen booda ololli kaadiree keessatti oofuudhaaf deemanis humnoota nafxanyaatti fayyadamanii wanni isaan godhaa jiranis isaan acceptable. Humnoonni gara kaan jirani warri sirna durii deebisuu barbaaduu fi warri abbaa irree uumuu barbaadu maaliif akka itti dudutan naaf gala. Dhugaa waan himeef shira jiru baay'ee zawwee hin dubbanne. Infuradu jedhe malee maaliif jedhee baay'ee keessa hin deemne. Osoo dhiibuu baatan immoo gaariidha. Norweetti waan akkana gaafatanii rifeensa garii manatti addatan, garii baarbar shooppii mana rifeensaa geeffatan. Rifeensa baay'ee manumatti odoo haadamee gaariidha. Garii baasuun hin barbaachisu. Maaliif obboleeyyanuma waan taaneef. Kanaaf ejjennoo fudhateera. Anaaf haaraa miti. Hoggansa Oromoo waliigalaatiif haaraa miti. Waan nama miidheessu waan qabu natti fakkaatu dhugaa dubbanna. Eega isaan General Assembly godhatan yookiin immoo yaa'ii erga isaan godhatanii booddee erga isaan dhaaba dhaabbatanii booddee jeequu danda'a ture yaa'ii irra dhaqee adda facaasuu danda'a ture. Haa godhatanii jaallan qabsooti ilaalchi kun hin taa'ee jedhan haa deemanii. Ani immoo ilaalchi biraa qabadheen uummatatti makama jedhee eegeen tarkaanfii fudhatee booddee kabajuu fi qaban malee gara ololaatti deemuun gonkumaa sirrii miti. Gara fuulduraa maal godhaa isatu beeka isatu murteeffata. Garuu akka diinonni Oromoo jedhanitti seenaan Lammaa Magarsaa asitti waan dhaabatu natti fakkaatu. Shoorri inni uummata kanaaf godhus asirratti waan dhaabatu natti fakkaatu. Gara fuulduras muuxannoo inni qabuun cichoomina cimina isa qabuun gara fuulduras uummata kana tajaajilu waan itti fufu natti fakkaata. Dhaamseen uummata duratti isaa dhaamus uummata kana dirreetti hin dhiisin. Waan dandeessuun waan beektuun karaa natti fakkaata jettuun jaarmaa natti fakkaatu jettuun beekumsi kee muuxannoon ejjennoon kee saba kanaaf gara fuulduras hin barbaachisaa itti fufi kan jedhudha. Akka namni yaaduudhaaf inni baay'ee walitti hin dhiyaannu akka namaatti. Jara kaaniin walitti dhiyaadha namaanis yoo ta'e. Fagoorraa garuu waan isa keessatti argeen qaban ture. Nama ofittoo salfish akka hin taane. Nama miiraan deemu akka hin taane irra deebi'ee mirkaneesse. Akka namoonni jedhanitti dursee osoo dubbatee jiraate dubbateera baay'isawwee. Hoggana wajjin Abiyyi wajjinis marii guddaatu godhamaa ture kun waan dhoksaatii miti anis waanan beekuudha. Wantoonni Lammaa Magarsaatiin isina biraatiin malle baay'een godhamaa turanii obseeti kan darbe. Maaliif sagaleen isaa maal jechuu akka ta'e paartii isaatiifis jaallan wajjin qabsaa'aa tureefis uummata Oromootiifis Itoophiyaafis inni waa dubbachuu maal jechuu akka ta'e waan beekuuf toltuu fi hamtuu dhufu madaalee waan deeme natti fakkaata. Dhumarratti garuu ifa ture. Baay'ee ifa ture. Abiyyi Itoophiyaadhaaf fi paartiif isaaf waan ta'u maal akka ta'e lafa kaa'ee deemaa jira. Lammaanii fi warri wajjin jiru noo jedhanii jiru. Wal dura dhaabbannaa bifa kamiiti? Wal qabanii wal kuffisuu wayyamoo haa deemu motora uummanni haa murteessutti deemuun kami kan jedhu laalee obsa guddaa akkuma siin jedhu obsa guddaa cimina bilchina nama kanaa waan agarsiisu natti fakkaata. Rakkoon adda addaa uumamuu danda'a jedhee waan yaadeef maturity guddaa wisdom guddaa agarsiiseeti. Ammallee ani miidhaa guddaa waan uume natti fakkaatu. Ejjennoo fudhateera. Ejjennoo qabu san himeera. Himuu dura garuu waywaateera beektaa. Baay'ee waywaateera.
ani namoonni amma paartii san keessa jiran haqa jallisanii sarpiraayiz na godhu baay'ee wayiwaate dhuunfaadhaan waan on waan guruupiitti xiqqaadhaan baay'ee kan dubbate seentiraal komitee irratti hin dubbanneedhan sirriitti kan dubbate kan Ihaadeeg irratti dubbateera. Booda garuu okay uffadhaa jedhee jeneraal assembilii hin dhaqne yaa'ii hin dhaqne booda isin deemadhaa jedhee ejjennoo isaa uummatatti hime. Selfish ta'uu dhabuu isaati kan agarsiisu. Odoo dantaa ofii ilaallate paartii san irratti wal qabnee paartii san micciiree harkaa fudhadha gara sanitti odoo jedhee wal qabuu fi wal micciiruun sun rakkoo Oromoo saba biyya kana irratti waan buusu waan beekuuf of sacrifice godhe. Sadarkaa itti baay'ee dhiibamee ittiin salphifamutti ittiin deemamee doorsisni adda addaa irratti godhamaa ture. Kana hunda obsee nus keessa turre dubbachaa turre waan tokko tokko qabbaneessaa turre booda garuu waan sammuu isaa wajjin jiraachuu waan qabuuf uummata kana soo akeekuu waan qabuuf akeekee dubbatee jira kana fudhachuudha. Paartiin warri paartii dhageera hin sirroofne jedhan waan sirraan itti fakkaatu karaa sanii adeemanii inni immoo karaa itti fakkaatuun warra isitti fakkaatu wajjin gara fuulduraatti deemuudha malee waa lamarraa of eeguu barbaachisa. Warri gama safan of eeggannoodhaan galata isaa qabu galchaa garaagarummaa ilaalchaa jiru bifa naamusaa fi wal kabajaa qabuun dhiyeessu gara isaas warri jiran gara kaan irratti waan wal madeessuu fi wal diigu iccitii baay'ee wal keessaa qabu murna yookiin immoo garee baay'ee wal amanaa turee fi hojii guddaas hojjetaa ture waan ta'eef hariiroon namummaa hawaasummaa Oromummaa sun osoo hin tuqamin ilaalcha lamaan kana gabaa yaadatiif dhiheessanii deemuun barbaachisaadha. Akka yaadutti immoo jara lachuu waan hin beekuuf gara walitti bu'iinsa hamaatitti hin deemuun ullee itti hin dhiifnu garasitti hin deemamu jarruu lachuu waan kana hoggaranii deemu kanumaan deemuutu gaarii natti fakkaata. Lammaan waan galata biyya kanaaf godheef nan ofaas dahabdaneet waan inni biyya kanaaf godheef obsa guddaadhaan bilchina guddaadhaan qabsoo Oromoo ofitti qabe sirna wayyaanee irraa ce'umsa kana fide har'a immoo yeroo dhiibbamee rakkoon irra ga'etti obsa guddaadhaan deemee asiin ga'uu isaatiif beekamtii kabaja guddaa kabaja fakkeessoo osoo hin ta'in kan dhugaa isa barbaachisa. Kanaaf warri Ameerikaa bifa saniin guddisanii hin beeku immoo he's the man who saved Ethiopia. Abbaan fedhe waan fedhaa jedhu nuyi fincila keessa turre faarfamuu dandeenya. Warri biraa garuu dhugaatti biyya kana kan barii guddaa oolche bilchina namummaa isaati. Kanaaf warri Ameerikaa waan san hubataniiti malee ministeera ittisaa biyya kamiitiif waan akkanaa hoggaa godhan argee hin beeku. Sanuma hamilee isaa eeguudhaaf waan godhanii fi dinqisiifannaa isaa qaban agarsiisuudhaaf waan godhanitti fakkaata. Kanaan nan galateeffadha. Ergaan inni dabarsu immoo I think ifanatti fakkaata namoota warra laaluu qabuuf I think ergaan isaa ifanatti fakkaata gara hedduudhaan. Ololee baay'eetu geggeeffamaa jira. Miidiyaan jara gaazexaan haa ta'u, matseetiin haa ta'u, reediyoon haa ta'u namni waan jarri deemuuf hagammaan hubatin lamma irratti hubachuu qaba. Lammaan akka keenya gadi ba'ee isaanii atakaaroo keessa hin seenne. Garuu ololli maqaa balleessii isarratti godhamaa ture. Jara keenya tokko tokkoon harka ol keessa naqatanii godhan jarri kun nama Oromoof dhaabbatu, nama dhugaadhaaf dhaabbatu kamiyyuu akka hin fudhannee fi balleessuurraa fuudhuuf akka hin deebine kan ragaa ba'eedha. Humna akkamiitiin wal dura akka dhaabannus namni keenya sirriitti waan hubatuu qabu natti fakkaata. Argeera ololoo tokko tokko fa'aa kan jarri beekuu hin dandeenye namoonnummaan isaan morman fiid godhan soba lammaa naannummatti dhiibuudhaaf yaaluun sabboon akka isaatu jiru kijibduun disii. Wanni har'a isarratti duulamu akka dhuunfatti waan isa jibbaniif miti. Ejjennoo Oromoo waan calaqqisiiseef ejjennoo wareegamtoonni keenya waggaa 50 irratti wareegamaa jiran san ganuu didee dhaabbatee waan falmee fi duulli kun hundi irratti godhamaa jiru jechuudha. Kuni garuu akka isaan yaadanitti Oromoo keessatti kan isa jibbisiisu ta'ee natti mul'atu.
durirraa kaasee warri hoogganaa Oromoo irratti xiyyeeffatu wanni isaan hin hubatin Oromoo waan tokko hubateera. Namni isaan faarsan yeroo hunda shakkiitiin akka ilaalamu ta'eera. Namni isaan abaaran immoo Oromoo onnee keessa akka gadi seenu godheera jechuudha. Duulli torbanoota darbe kana keessa irratti godhame lammaan duruu onnee Oromoo keessa jira dhuka Oromootitti akka gadi seenu kan godheedha. Kanaaf ammoo dhaloonni ilaalaa dhufu waa baay'ee barachuu danda'uudha qaba. Jarri haga fedhe lammaa bara darbe faarsaa turan. Har'a garuu ejjennoo inni fudhateen har'a qofaa miti baay'ee itti duulaa turani. Erga inni dhimma Oromoo irratti cichuu eegaleas baay'ee irratti duulaa jirani. Duris hagas mara jaalarraan qabani. Ammas duula bifasanii ittiin deemaa jirani. Duulli amma aangoo gadhiiseera ari'amuuf deema. Suni waan akkasiiti miti. Waan hamilma isa buusuudhaaf gadi xiqqeessuudhaaf wantoonni adda addaa yaalamanis baay'ee by the way odoo miidiyaatti godhamin dura keessa isa xiqqeessuudhaaf hir'isuudhaaf bifa hamiitiin bifa komiitiin olola baay'eetu godhamaa ture. Saniifis waan baay'ee obse jecha takkaan miidiyaa daqiiqaa 5tiin cabsuu osoo danda'u callisee darbuun isaa nama kanaaf kabajaan isaa nu qabnu akka dabalu kan godheedha. Gara fuulduras ani dhaamsa Oromoo qabu tikfadhaadha. Once in a century dha namni akka Lammaa Biqiluun dhugaan siin jedha. Namni hoggaa dubbatu jechi isaa lakkaa'amtee dhuka namaa seentu ani namoota miidiyaatti illee dubbadheen ture yeroon Ameerikaa turetti gaafa Lammaan gadi bahee gooftaan keenya uummata keenya jedhe sabboonummaan keenya wabii qabsoo keenyatti gaafa inni jedhe irraa fe'an biyya alaatti. Oromiyaa keessa seessatu sirna san keessa namni akkanaa ba'uun dhugaan Oromoo galte kan jedhu kan ani fudhadhe ammas taanan dhugaa Oromoo san galche uummanni Oromoo eetifachuu qaba. Warri isaan waliin galles walii galuu dhabuun uumaa rakkoo hin qabu. Lammaa xiqqeessuun garuu of xiqqeessuudha sitti hima. Warri alagaa bira deemtanii Lammaa hamattan of hamachaa jirtan of nyaachaa jirtan of faccaffisaa jirtan. By any means. Namni beeka dhiirummaa isaa murannoo isaa sirriitti waan beekuuf gaafa isaa mattan isin madaala of xiqqeessitan irraa deebi'a garaagarummaa yaadaa jira ta'e yaada san mormaa san bira tarree garuu xiqqeessuudhaaf yaallan ufuma xiqqeessitanii isiniif isin milkaa'u jechuun barbaada. Dhimmi Finfinnee handhuura qabsoo Oromooti. Finfinnee qofaa miti handhuurri Oromiyaa. Dhimmi Finfinnee qabsoo Oromoo hunda walitti deebisa. Gaafii abbaa biyyummaa, gaafii eenyummaa, dhimma aangoo hunda waan qabatudha. Kanaaf deebi'ee dhufaa jira. Waakkachaa jiru. Baay'ee isaan rakkisa jara kanaaf dhimma Finfinnee furuun. Abdii guddaa sirra kaachuun barbaachisu. Har'a gaafa jaraan qubee walitti naqatan kana dhiisiiti. Gaafuma akka dhaaba olabaatti turanillee baay'ee isaan rakkisaa ture. Maaliif lama gammachiisuu ta'amma isaaniif. Konstituensii keenya kan jedhanis kan Oromoo kanas jaala keenya kan jedhan warra kaanis gammachiisuudhaaf jidduutti baay'ee rakkataa jiru. Dhimmi daangaa goolameera jedhaniiru. Ilaalla gadaa baasan hin laalla. Hayyoonni seeraatis hayyoonni kaartogiraafiis warri hundumtuu ilaalu yoon gangaarii ta'u taateen fudhatamaa yookaan dura dhaabbatamaa jechuudha. Amma kaleessa soba kan jedhan sunis gariin akka hin taane hin beekne fakkeenyaa fi chaartara Finfinnee fooyyessaa jiru. Irra akkatu beektaa odoo itti yaadin seenanii tokkaa namni qaba immoo duuba wakkachuutti deebi'u. Adaamatti walgahii irratti godhamaa ture chaartara Finfinnee bifa haaraadhaan fooyyessuudhaaf qophaa'e kana. OBN irratti darbeera soba jechaa jiru garuu. It is fact dokumentiin isaanii isaan biraa kan dhufe. Look filannoo kana hoggaa dhufu Finfinnee kun ajandaa ta'eeti kan deemu. Warri mootummaa sirriitti itti yaaduu qaban. Dhimma kana filannoodhaan hiiknamoo bifa kamiini. Dhaabbileen siyaasaa Oromoos jaras dabalatee tumsa tolchan kana keessatti dhimma Finfinnee irratti of eeggannoo guddaa godhanii deemuun barbaachisaadha. Garuu dhimma Finfinnee kanaan wal qabatee gara jeequmsaatti immoo kakaasuudhaaf warri yaadu immoo of eeggannoo gochuu qaban. Dhimma Finfinnee dhimma mormii yaadati. Dhimma ammatti humna gaafatuu miti. Dhimma mormii guddaa gaafatuu miti. Kanaaf jarris waakkachuu dhiisanii dhugaadhaan yoo Finfinnee irratti wanni Oromoon hin fudhanne abadan hojiitti ni qabu. Dhimmi Finfinnee abbaa biyyummaa Oromootii fi Oromiyaa akkasumas mirga jiraattota magaalaa kanaa jiddu galeessa godhamee furamuu qaba.
wanni iccitiidhaan shiraan lafa jalaan dabarfamuuf deemu hin danda'amu. Kanaaf bulchiinsa Finfinnees bulchiinsa Oromiyaas kan federaalaas dhimma sensitiif kana of eeggannoodhaan deemuuntu isaan baasa gorsa jedhuun qaba. Atiin amma jara keessatti namni niitiin jalaa sokkitillee TPLF itti qofa qabu waan oolu natti fakkaatu. Kanaaf wanni hundi TPLF itti achi argamaa jira. Amma yaadee gibee waan mallas isaan barsiise. Gaafa guddannu san waan hunda Shaabiyaa fi abaawatu godha. Yoo ta'e Shaabiyaa tokkos godha, Shaabiyaa talaalaakii, Shaabiyaa akkas booddee immoo abaawotee bakka nama xiqqoo qondaala opidiyoo tokko doonii jedhesi inni abaawoodhaa inni dhiphaadha. Amma immoo TPLF san ta'aa jirti, iskeepgoot ta'aa jirti. Rabbii sodaadhati. Chaartara Finfinnee haaraa qopheesse kanneen caaseffama mana murtii akka waan isaan Finfinneen naannoo dandeesse taateetitti siitii isteetitti ol kaase kan qopheesse Adaamatti dhiyeessee OBN irratti kan dabarse TPLF yoo ta'e haanutti mani. Ani jarri kun waan tokko yeroo yoggaan olaan gudunfaadhaan wayin jedhaan. Goolii balbala goolii fuulduratti maanoo tuqanii fiikaa uffatanii yoggaan namni itti dhiite maanutti dhiittaa jedhu. Akkamitta yeroo sensitive kana ta'e kana keessatti chaartara Finfinnee qopheessanii walgahii Adaamatti yaamanii miidiyaa OID irratti dabarsanii waggaa ajandaa ta'u maa ajandaa gootanii TPLF itti gaafatamuu kan dandeessu arrallee OPDO kan ajaju kan hojjechiisu kan maal godhu TPLF yoo ta'e ammallee gooftaan isaanii jara Maqalee jiru san yoo taate TPLF jechuu dandeenya. Garuu ofumaa chaartaricha qopheessanii Adaamatti irratti mariisisanii miidiyaa OIDin dabarsanii Maqaleetti quba qabuun akkamitti ta'a? Miidiyaanis haa ta'u aktivistoonnis haa ta'u mormitoonni ajandaa dhiyaate kana kan ofii isaan dhiyeessan kanarratti yaada kennachuun mormuun badii isaaniitii miti. Badii mataa ofiit irratti aktivistoonnis ta'e mormitoonni miidiyaan maal godhaa jira? Maanoo jarrummaan biltigannaa kun tuqe gool irratti tuqee fiikaa itti afuufe maali? Maanoon maali? Chaartara qopheessan. Chaartara qopheessanii fiikaan maali? OBN irratti dabarsan. Fiikaan maali? Dokumentii san fuudhanii dabarsan namaaf. Kan wanni jedhamaa jiru dhugaa ta'uu danda'u yoo ofuma ajandaa kana gabaasanii biyya walitti dhaqanii filannoo kana dabarsuudhaaf ana yoo yaadanii jiraatanii alatti badiin dhibbatti kanuma isaaniiti jechuudha. Kan ammoo waan TPLF balleessu turretti ifatti isaan dura dhaabbachaa turre. Amma waan tokko immoo keessattuu eeggachuu dhabannu. Dhugatti amma TPLF itti eenyutu dhiyaata? Isaan immoo nama biraati. Wajjin mootummaa keessa jiru bara. Wajjin waan hunda godhaa jiru. Yooni dongoruu baadhe Finfinnees itti aanaan kantiibaa tokko jara. Kanaaf eenyuun TPLF dhiyeessuudhaaf akka yaalannaan galu maanoo ofumaatu hittanii fiishkaa fuuftanii hoggaa namni galchu boo'uu dhiisan jedhaan. Duratti ani itti gaafatamummaan kee dirqamni si dhugaa olaalle sirnuma duraasan kuffisuu irratti gargaarsa tarsiimoo gargaarsa kominikeeshinii godhu kan jedhu. Eegan biyya gales hawaasaa fi mootummaaf qeerroo amma danda'ametti gorsaa fi waan adda addaatiin jaarsummaan gargaaru kan jedhu. Adeemsa keessa garuu ceehumsi kun karaa yaadameen deemaa kan jirre ifa ta'e miidiyaa irratti dubbachaa ture qaamota dhimma ilaaluu wajjinis mari'achaa turre. Odoo deemnu wal dhagahuun hafuu qofa osoo hin ta'in qeeqeen nu dhiyeessinu ceehumsi wareegamni gurguddaan irratti godhame kun jijjiiramni anas dabalatee namoonni kun hedduun gorsaa fi kallattii nuti keenyuun ilmaan Oromoo 5,000 walitti wareegaman 23 walitti madahan kun kararraa jallifamaa akka jiru wanti nu waywachaa turre sun dhageettii dhabuu qofa osoo hin ta'in inumaahu dubbachuun keenya akka hameenyatti ilaalamee doorsifamuun yaaliin adda addaa godhamu irratti dhufuunsaa ejjannoo dhaabbii qabnu akka duuba deebinee ilaallu nu godhe jechuudha. Kanaaf daangaarra teenyee waywachuu iyyuu gorsuu bira dabarree kallattiidhaan keessatti hirmaannee ce'umsa kana karaa qabsiisuu qabna kan jedhu anis namoonni biraas gara wal hubannaatti deemamee jechuudha. Kanaaf gara kan seenne kallattiidhaan hirmaachuudhaan ilaalcha fedhii qabnu hawwii qabnu beekumsa qabnu biyyi kun sabni kun gara itti deemuu qabu miidiyaadhaan lallabuu qofa osoo hin taane hogganootatti himuu qofa osoo hin taane nuhis hogganuu qabna kan jedhu tokko. Lammaffaa filannootti deemaa jirra. Ejjennoon Oromoon waggoota 50 deemsisaa ture kan jijjiirama kan ittiin fidaa ture ilaalcha ideoloojiin Oromoo sun
warrootuma Oromoo keessaa biqilaniin yeroo xiqqeeffamu yeroo dhugaan Oromoo sun akka waan dogongora ta'etti yeroo karaan Oromoon hanga irra deeme sun karaa dhiphaaf karaa sirriin taanetti yeroo dhiyaatutti ekeraan qabsaa'otaa maal jedha kan jedhu baay'ee natti dhagahame. Filannoo kanarratti dhugaan Oromoo awwaalamuuf akka deemuun arge jechuudha. Dhugaan qabsaa'ota kaleessaa awwaalamuuf akka deemu natti mul'ate jechuudha. Kanammoo callifnee osoo lubbuun jiru laaluu hin qabnu. Filannoo kana keessatti bifa gurmaa'een bifa qindaa'een sagaleen Oromoo fi sagaleen sabaaf sablammoota cunqurfamoo bahee mul'achuu danda'udha qaba. Ejjennoon Oromoo fi sabaawwan cunqurfamoon deemsisaa turan sun dhuguma dogongora kan biyya diigu ture moo kan jijjiirama biyya kanatti fide kan jedhu baanee warra faallaa sanii socho'u wajjin wal morminee gabayaatti dhiyeessinee gabayaa yaadaa irratti dhiyeessinee uummanni biyya kanaa murteessuu qaba. Kanaaf ammoo beekumsa qabuun dhageettiin qabuun dandeettiin qabuun hirmaachuun qaba. Biraa sagaleen Oromoo sagaleen dhaabbilee Oromoo bifa faca'eef osoo hin ta'in bifa gurmaa'eef tokkummaa qabuun seenee dhugaan Oromoo ammas akka kaleessatitti dirree dimokiraasii irratti mo'attee as bahuu qabdi kan jedhu. Kanaaf gumaata mataa kiyyaa gumaachuufin gara kanatti kan seene. Dhimmi sadaffaa ani siyaasatti hin hirmaadhu jechuun kallattii siyaasatti hin hirmaadhu jechuun kiyya duuba deebi'ee wallaalu qeeqni adda addaas dhiyaataa ture. Namoonni hedduun siyaasarraa akka siyaasaa xireeffatanii duubatti akka dhaabatan keessattuu dargaggeessi keenya qeerroon keenya paartiilee siyaasaa keessatti hirmaachuurra duuba deebi'ee niwutiraal ta'ee deemuun kuni namoonni fedhii dandeettii gahumsa muuxannoo qaban duubatti hafanii warri dandeettiis gahumsas hin qabne yeroo siyaasaa bocolan waan hin argeef tarii ani seenuun kaa'imni Oromoo dargaggeessi Oromoo beekaan Oromoo hayyuun Oromoo daangaa dhaabatee ilaaluurra gara jidduutti seenee uummata kanaaf hooggansa barbaachisaa hooggansa uummata kanaa malu kennuudhaaf motiveeshinii ta'uu danda'a yaada jedhuun saboota sadan kanatti hundaa'eetan gara kanatti kan seenu murteesse.